akkam jirtu daawwattoota keenya ani maqaan koo Zakiraa Fadiluun jedhama. Hojjettuu misoomaa ganda booree dasuuti. Guyyaa irraa kana akkaataa itti fayyadama keeshaa piisii obboo Sheetamaa Abbaa Jabalii fi haadha warraa isaanii kennasaa Sheetamaa wajjin waliin ilaalla jenne. Akkam Sheetamaa nagaadhaa fayyaadhaa. Akkaataa itti isin midhaan keessan waliin taatanii haadha warraa keessan wajjin taatanii itti qulqulleessaa jirtan baay'ee namatti tola. Gaariidha. Haaluma kanaan itti fufaan isiniin jedha. Akkuma guyyaarraa wal beellamne itti fayyadama keeshaa piiksii waliin ilaalla jenneeti kan dhumne Sheetamaa. Mee keeshaa piiksiin kun isa kami? Keeshaan piiksii jedhamu gatiidha isa kanaa. Egaa keeshaan kun sheenaa lama of keessaa qabaa miti gatiidha. Haalli itti fayyadama keeshaa piipsii keenya dura shariinaa isaa wal keessaa baamna. Erga keeshaa wal keessaa baamne qilleensa galchuuf hin galchineessa ilaalla. Erga qilleensa galchuuf hin galchisne isaa adda baamne ilaallee qamadii keenyatti hammaaranna. Sheetamaa erga qamadii keenya haala kanaan itti naqannee itti guuttanne booddee akkamittiin immoo akka afaan isaa hidhannu nu agarsiisa. Egaa itti nanneen booda isa walakkaa tokkoffaa hiina achi kaan immoo isa lammaffaa hiina achi kaan isa sadaffaadhaan oofuu jechuudha. Thank you.
akkamittiin akka ol keessa nutti agarsiisa? Egaa akkanatti hin eeyyanne girgiddaarra bakka kaa'umsa isaa girgiddaarraa fageessine saantimiitira 50 yookaan immoo hanga miitira 1 fageessine yookaan immoo lafarraa immoo saantimiitira 50 ol bunnee yookaan immoo hamma miitira 1 ol bunnee kaa'uu qabna. Egaa asheetamaam qamadii kana keeshaa biiksii keessanitti haala kanaan naqattanii achi kaachuu keessan baay'ee kan nama hawwatuu fi kan nama gammachiisudha. Qamadiin isin haala kanaan kuustan kun gabaa qofaaf kan ooludha moo nyaataafis kan isin fayyadudha? Wanti nuyi kuufanne kun gabaa qofaas miti nyaataafis itti fayyadamna. Qamadii kana kan ittiin fayyadamnu mulluu isaa dhaabnee boqqolloo baaqila itti nannee ittiin fayyadamuu hin dandeenya. Inni biraa qamadii kana shorbaa isaa dhuguu hin dandeenya. Kana malee qamadii kana marqaa isaa godhuu hin dandeenya. Egaa daawwattoota keenya oomishni qamadii akka aanaa keenyaatti beekamaadha. Kanaafuu oomisha qamadii argannu kanarraa nyaata madaalamaa waan of keessaa qabuuf bifa daabbootiin marqaa, mulluu fi akaayiidhaan illee nyaachuu dandeenya. Kanaafuu nyaanni haala kanaan qamadii irraa qophaa'u kun qaama keenyaaf barbaachisaa fi faayidaa qaba waan ta'eef akkasitti nyaadhaa isiniin jechuun barbaada.